Ashamaa harka fuudhee jaalatamtootaa fi kabajamtoota hordoftoota Hinaan Tubee, har'a immoo asoosama kutaa shanaffaatiin walitti deebinee jirra. Nafaana turaan isiniin. Gaarummaan isaa magaalaa Naqamtee sana keessa konkolaataa Laandirooverii mana wal'aansa fayyaa kan Dajjaazmaach Fiqiruu, bulchaa kutaa biyyichaa, kan poolisii, kan hoogganaa amantaa Kiristaanaa Ortodoksii kutaa biyyichaa Abuuna Yaaqoob malee konkolaataan gara biraa magaalaa kana keessa deddeebi'u hin jiru. Darbee darbee Finfinnee irraa konkolaataa guddaa fe'umsaa Tireentaa, Chorortaaraa fi Otobisii geejjiba uummataa torban keessaa al lama yookaan al tokko dhufa malee konkolaataan karaatti isaan sodaachisu hin jiru. Kanaaf ijoollee sadan kun osoo karaa irra bashannanaa harka wal qabatanii osoo deemanuu ganda Shawaa Barrii jedhamu ga'ani. Yeroo achi ga'an karaa makiinaa daandii shan walitti mana hoteelaa Qurbaan bira gahanii gara itti garagalan wallaalan. Qurbaan Hindiidha. Magaalaa kana bara baay'ee jiraate. Surree bal'aa yeroo deemu lafarra haxaa'u waan kaawwatuuf namni magaalaa kanaa nama surree bal'aa kaawwatu yookaan uffatuun "surree Qurbaan" waliin jedhu. Qurbaan namoota magaalaa kanaa baay'ee beeka. Yeroo hundumaa barcuma gadi baafatee gardaafuu hoteela isaa taa'uu jaallata. Hawwii, Latii fi Walloon akkuma harka wal qabatanitti gara itti garagalan wallaalanii karaa gidduu dhaabbatanii boo'u. Haala kanaan osoo boo'anii Qurbaan argee itti deemee gaafate. Afaan Oromoo akka gaariitti beeka. Garuu ijoolleen boo'uu malee kan sodaatan kan himachuu hin dandeenye. Kana gidduutti sagalee konkolaataa dhaga'ee Qurbaan ijoollee kanneen karaa irraa qabee gara mana isaa jalatti geesse. Osoo abdii hin kutatin eessaa akka dhufanii fi maaliif akka dhufan gaafate. Garuu ammas ijoolleen kun rakkoo hin himanne. Ijoolleen caluma jedhanii boo'u. Qurbaan booda iddoo quuphanee ture yeroo ol ka'u konkolaataa Laandirooverii tokko dhuftee isa bira geessee dhaabbatte. Abbaa Walloo Obbo Jaalataa Diimaadha. Obbo Jaalataa Diimaan konkolaataa keessaa gadi bu'anii Qurbaan nagaa gaafatan. Qurbaanis haala ijoollee kanaa baruu akka hin dandeenye fi maatii jalaa akka badan shakkii qabu itti hime. Obbo Jaalataan garaa isaaniitti aaraa kolfa sobaa kolfaa, "Ijoollee kooti Qurbaan, akkamitti manaa ba'anii?" jedhanii sadanuu makiinatti naqanii gara qe'ee qajeelan. Ijoolleen balleessaan isaanii itti hin dhaga'amne, garuu konkolaataadhaan deemuu carraa argatanitti baay'ee gammadani. Kana dura konkolaataadhaan deemanii hin beekani. Haati ijoollee sadanuu ijoollee mooraa mana isaanii keessaa dhabanii laga bu'anii maasii bunaa keessaa baargamoo fi ganda naannoo isaanii sakatta'anii dhaban. Sababa kana irraa kan ka'e iyyaa ganda isaanii osoo jeeqaa jiranii Obbo Jaalataan ijoollee sadanuu fidanii dhufan. Kana booda balleessaa raawwataniif harcummeedhaan reebamani. Haati Hawwii shilingii minjaala irra keessee baate minjaala irraa dhabdee bakka baay'ee erga sakattaatee booda Hawwii gaafatte. Hawwiinis sodaa guddaadhaan silaa kalameellaa ittiin bitachuuf fuunee baanee karaatti na harkaa badde jettee boo'uu jalqabde. Aadde Densiriin gochaa isheetti aartee si'a lammaffaaf harcummee harkatti qabattee miila ishee jalaa harcummicha waxalte. Aadde Dansiriin baay'ee waan aarteef fidi eessa abbaa keetti gattee himi, ani muka irraa hin ciraseete, ani jireenya moo'achuuf jedheen halkanii guyyaa boqonnaa malee ibiddaan gubadha, ati immoo abidda gara biraa taatee na gubdaa jettee. Hawwiinis maaloo ayyoo, atis ibiddaan hin gubatin, anas harcummee kanaan na hin gubin, maaloo ayyoo, maaloo nan jaalattu, siifan kenna, liqeeffadheen sii kenna, maaloo na dhiisi, nan gubadhe wayyoo jennaan garaa laaftee reebicha dhiiftee dhaabbattee qofaa ishee kolfite. Eessa abbaa keetii liqeeffattee naa fiddaa? Jecha ishii dinqisiifattee afaan qabattee akka gowwaa dhaabbattee kolfite. Haati Latii kolfaa fi iyya Hawwii dhageessee dhuftee, haadha Hawwii, maali mucaa reebdee qofaa kee dhaabbattee kan kolfitu? Maali, ni maraatte moo fayyaanii? jette. Harcummee dhummuugaa harkaa fuutee darbite. Maal haadha koo, yeroo mana baaburaa deemu shilingii tokko minjaala irraa godheen deeme, fuudhanii gatan, amma immoo liqeeffadheen sii kenna jetti mimmixeen kun jettee itti himte. Dubbii Hawwiitti lachuu dinqisiifatanii wajjin kolfan. Kana booda haati Latii Hawwii gadi teessee boossu gadi jettee fuutee baattee dhungachaa imimmaan maddii ishee irraa yaa'an irraa haxaragaa, eessaa liqeeffattee fidda giiftii koo? Isheenis anis si jaalanna, hin boo'in bareedduu koo, anuu siin liqeensa, garuu yoom naa kaffaltaa? jettee dhungachaa itti kolfaa gara manaatti fudhattee galte. Hawwii fi Latiin hamma mana barumsaa galanitti qa'ee keessa yeroo taphachaa oolan yoo inni ishee bira hin jirre, Hawwii, dhirsi kee eessa jiraa? Hin barbaadduu? ittiin jedhu. Latiidhaan haati manaa kee eessaa? Keessumaa haasaan isaanii baay'ee nama dinqa. Hawwii, eenyu abbaan manaa kee? Walloo moo Latiidhaa? Yeroo ittiin jedhan Latiin maali niitii kooti jedhee nyaara walitti guuree dhugaa fakkeessa. Yeroo kana itti kolfuun, yaa ijoollee bara kanaa, garaa keessatti barattanii baatan malee eenyutu isinitti himee ittiin jedhu. Dhugumaa ijoolleen lamaan kun baay'ee wal jaalatu. Hawwii fi Latiin baay'ee babbareedu. Mana aadde Dansirii namoonni farsoo fi haraqee dhuguu dhufan baay'ee isaan dinqisiifatu. Lamaanuu namoota dhugaatii dhugan gidduu asii fi achi deddeebi'u. Tu ijarraa hafaa, guddadhaa, Rabbi isin haa guddisu ittiin jedhu. Kaan immoo kan eenyu akka ta'an kan hin beekne, ijoolleen babbareedduuwwan kukkuulleen kun kan eenyutii? Ijarraa hafaa, ijarraa isin haa hambisu jechaa miidhagina isaanii dinqisiifatu. Obboleessi quxusuun obbo Jireenyaa obbo Margaan gaafa boqonnaa isaanii tokko tokko obbo Jireenyaa fa'a dubbisuu dhaqan. Obboleessa isaa fi maatii isaa gaafa dubbisuu dhaqus aadde Dansirii fa'a osoo hin dubbisin hin deemu. Olloota gaarii wal jaalatanii, wal kabajanii fi wajjin wal gargaaranii jiraatan waan ta'eef akka ollaa osoo hin taane akka fira dhiigaatti wal ilaalu. Obbo Margaanis sababii kanarraa kan ka'e yeroo obbo Jireenyaa fi maatii isaa dubbisuu dhaqu maatii aadde Dansirii fa'as. Gaafa dubbisuu dhaquus obbo Jireenyaa wajjin farsoo aadde Dansirii isa daadhii gachisiisu san osoo hin dhugin hin deebi'u. Gaafa tokko guyyaa Dilbataa waaree booda obbo Margaan mana obboleessa isaa dhaqee ture booda maatii aadde Dansirii dubbisuuf obboleessa isaa waliin itti goran. Kutaa 6ffaan itti fufa.